Nubia. Morma. Rasaasi qawwee Jaal Kaarruu keessaa ba'e yoona yartuu meeqa lafaan dhahe. Takkaa lafan bu'u lafa buusa malee kilaashiin Jaal Kaarruu diroonii caale. Diroonicha Jaarruu siree, Jaal Kaarruu akkamiree? jedhamees jajama, geeraramaafii ture. Erga gara dirree qabsoo hidhannootti seenee bubbuleera. Ganamuma gara kuteessa elmaa waan tureef Waraana Bilisummaa Oromoo keessatti ga'umsa cimaa argisiisuun toora loltoota urjiilee lolaa jedhaman jalatti yaamamuu danda'eera. Ergama loltummaa idilee gadaanaarraa hanga ajajaa kurmaanaa fi hanga leenjisaa ta'ee qeerroof qarree abbaasaa ga'umsa toltummaa gonfachiisuutti tajaajileera. Obsii Firdiisaa Fiqaaduu, Jaal Kaarruu Jaartee Jaardagaa, Diroonii Jaarroo Siree. Nubia.